Dhiisi ani waan akkana kanatti hin amanuuti. Waan ati qixaati jettee waan rabbii waliin nama buusu hin dalagin kun qixaatii ta'uu hin danda'u. Haala sayyishi qixaatii ta'uu hin danda'u. Mi'a qixaatii hin taane Eh, ashaangullitti tana kaattee sirba jaalalaa tokko naa sirbita. Mee yaa rabbii. Eessaa fidaree naa kenni. Naa kenni sirbuma jaalalaa san sirbaa du'e ashaangulliitiin maan sirba. Harkaan lukaan silkii taanee fi dabar. Mee ishii sadaffaanoo. Qixaatiin sadaffaan as keessa seenteetini iyyita marraa afur. Balli. Qixaatii shanaffaadha arfaffaadha jaalfadiiloo raggatta. Okay, qixaatii afuraffaa jaalfadiiloo raggaxaa Dhugama jaalfadiiloo siin jettee haati faatee taljii ati dhugamaan taljiidha. Bultii fi miti booyaan si dhaquudhaaf hin taatu jettaan. Okay, jaalfadiiloo raggaxa jammareera. Jaalfadiiloo Habiibii ati nama guddaadha. Ati nama kabajamaadha. Tiiktookii kanarratti nama jiru keessaa addu dureedha. Qixaatii seeraan Maal qaxxaamu maal taate namni giiftii wallaahi malee. billa raggaxaa bifa ati raggaxaan Maali ni ati akkasii yoo dhaate maali yoo dha kalaas akka nama akkasii ta'e anuu hin beekan raggaxii siin jedhe. raggaxaa jira bara okay illikii ittiin No daballeedha. no no Aarii ittiin faarsii jala daballeedha. dhadhaa dibuu dhiisi maal marqa ottee keessaa baasarta si fakkaate ka jala dhadhaa dibduu. Hayi. Ragaxaan biyya keenyaa biyyaa biyyatti ragaxaan garagara. Asitti biyya nu jirru kanatti ragaxaan akkana. Qaxxaame. Ishii hin qaxxaama. Ati qixaatii nurraa laaffisi kaa'e. Ishii waa takka walii haa gallu. Ani mistira Nasraa waliinii san sitti hima kakadhe. Laalatti nimi mistira maal qabdanii natti nimi akka waan mistira qabdaniiti haasa'a. Mistira maal qabdanii dhiisi natti nimi. Waa keessaan si mul'isa. Faamili namni dhibbi jahaa kun taaptaaf godhaa. Hara taap godhaa sinaan dabaru namni dhibbi jahaa kun na himi ati. Iskiriin Okay. bilbilaa taaptaaf godhaa. Ishii sitti hima. Laa dhageeffadhu ani mistira Nasraa waliin qabda gooni natti himtuuf illee hin jirtu akka natti himtullee hin barbaadu qixaatii ishee fudhadhu. In kakadhalee bakka. Yoo qabaattis akka qabdus yoo qabnes akka hin qabne kakadha. Waan nama kakannaa miree kakuma kakannaa. Ma akkam jedhume wallaahi billaan jaalallee hin qabu anjaartii hin qabu jedhu. Biyyattuu mataa jabaata hoolaanii. Ah, Mee wallaahi ijoollee gariiba. Hoolaa keessaa kam garuu gurraacha moo adii? Deemi ati jallaa. barreessitanii koomentii jabaa kan. Okay, in kakannare. Kakadhu. Wallaahi billaa jaatii hin qabu. Wallaahi billaahi. Rabbi sitti ragaadha. Wallaahi billaahi rabbi natti ragaa jaatii hin qabu. Jaalallee hoo. Jaalallee hin qaba ture iyyuu wallolleerra. Wallaahi Wallollee hoo. billaahi wallollee rabbi natti ragaa. Waa takka hin qabdu. Rabbi sitti arga. Yaa rabbi natti arga wallaahi billaahi wallolleerra. Wallaluu miti bara wallaluu addaan ba'uu miti dhiisee jiraa jedhati No waan biyya gonkuun. keessa hin jirre naaseen dhugaa dhabame waan naase barbaadde. Kana caala dammuu kakachuun hin jiru. Rabbi natti ragaa jedhe jaartii hin qabu jedhe kakadhe. Rabbi natti ragaa jaalallee hin qabu wallolleerra jedhe. Maa inni kana caala qixaatiin kana caala. Inde habiibtii dhiisi kaate waan biyya keessa hin jirre naaseen kana caala wallolleerra jedhe. Wallaahi Gaayis billaahi mucaan kun wallolleerra. miskiina garaa isin hin nyaatu garaa na nyaachuu eegale. Gaayis Inde dabiliidha. amma mee lafa Dabiliidha. qabate. Abboo Garaa isin isin hin ittiin nyaatu kenninaa. garuu. Inde ittiin kenninaa bakka. Miskiina wallah. Asitti Ani maaliif akkanatti fuulli isaa wali cabe jedha aadaa singilummaa tana ajjeese. akkan. Inde foon adiillee taate wannaadha. Haraam. Filiis meerii hiim jetti kun fileevariin tiyya takka illee. Fileevar. Suni waan gaarii amma. Akka akkanumaan jaalalli sirraa na qabaa jira moodiitira sii kennu. Suni waan gaarii amma koomentiin obboleettiin teenya barreessitu sun
waan gaarii maal achiisoo itti Akkanumaan bakka jaalalli sirraa naqabe bakka dasna jetta maal akka ta'e hin beeku. Min hin deemnee ni inja. Faamilii taal godha sultaan. Inshallah gaafuma gizee mana haadha faatee kana dhufte rabbiin harka kan kee gasti diriirsu rabbiin na haa agarsiisu. Inshallah. akka ilmannaa jetti ol kennaa ara ittiin kenninaa bannaa taachuu Faamilii kuma lama haa guunnu ifaajee miskiina faate. nama balleessinaa kuma lama haa guunnu. haati faatee irraa namaan qabduuti dhiisaa warri yoo giiftan taatan dammoo koottaa asii amma ani miskiina kana jala koottaa maal achii gootan haati faatee irraa namaan qabdu sumuna ittiin kenninaa bakka akkuma tokko kennitaniif hin gahaan. Wallahi namnummaan dhibbi shanii kun antaaziyaa wayiiti jira haadha waatu du'ee jedhaa barka mana kiyya gubbaa wal geettanis. Taaptaabiin godhan nama dhibba jaha ta'us jira. Maal mana wayii keessaa mana wayii xaragachuuf asii gadi isin araniyaan jedhaa bara. itti kennuudhaan manigaaniin tokko dhufee inni na boqochiti Maaltu kennamanii gaanii? akkana. Laxiqit laxiqit laxiqit. Mee rabbi ilaala sultaaniin kun dhodna gizee jedhu bara waa malee dhodna hin jedhu bara. Mee rabbi akkuma takka yoo kenniteetiin tana guutte mee maal si qabame? Ija keessa laala naa kennita bar kennuu fi laatan kennu kennuu fi laatan kennu kennuu fi laatan kennu dhagatii naa kennitu hin guunne hafte karaa. Ija keessa laala naa kennita. Coggaarraan na gubate. Wallahi ija keessa laalaa gaafa naa kennan giiftiin hin guuttu. Kana waan si ashannafee na fakkaate malee. Kuma tokkoof dhibba sagalii. No jechuun kuma tokkoof dhibba sagalitti si jalaa dhaabachuu isaatu das dheedheera. Maal bakiila yaa biiftuuti yaa bakiilummaa fi miti anumaa waa kennuun jaalatu malee makiina ilmoo leencaa wannoo diroonii darbaa oola. Maal bakiila asuma yoo dhufe bakiila malee wallahi namni akka isaatu kennuun jiru bakka gargaarsaatitti bakka maaliititti. Maal godhaan mana dhungachuun badee qullaatte Nama kuma 20 kennaa oola gargaarsa. Tokko keessaa hafeen beeku wallahi. haati faate achitti nu jarjarsitu. Nama kaganamaan si dhungatu sun asii pirimpisitti asii maarshii asiitti afuufsisuudhaaf immoo maalumaaf si dhungatan Maal jedhama. beekaan bannaatan obboleettiin ta'e nama maal yaaddee na ajjeesisuuf immoo yoo na isimattu si achii kennaa ragiiftaru matee ta'uun ooltuyyuu. Tunta itti heeruma jettee san dhugaa rabbi fooloo godhiini. Wallahi intala biyya keessaniiti. Fooloo gise mana dhungatte godheera. Waa malee namni nama dhungatu habiibti. Kan diiguu yaadu Nasraa yaami jedhiini. Wallee osootti ishee godhate Nasraan giiftara taateerti. Asirratti waan biyya keessa hin jirre naa seenaa.